Amma kan argamnu mana uffata Aboonket keessatti araattenyaa masgida Imaam fuuldura Zamzam baankii irra darboo tokkoffaa lakkoofsa 46 irratti argamna. Namoonni baay'inaan fudhachuu barbaadanis ta'ee namoonni dhuunfaatiin bitattan uftanii fudhachuu dandeessu. Darbees immoo namoonni safartanii ijoollee keessa fiddanii safartanii siifachuu dandeessu. Filannoo keessanii isaan qofa osoo hin taane kan namoota gurguddaas ni oomishna. Isaanis baay'inaan ajajjanii fudhachuu dandeessu. Fakkeenyaaf shaamiza ijoollee dhiiraa kun akka kanaatti oomishna. Baay'ee bareeda. Uffata baay'ee bareedaa ta'e ijoollee daa'imman xixiqqoo kan ta'ani kun akka kanaatti oomishna. Keessi isaa ka gabarii qabu qullaa kan hin taane kuno gabarii mataa isaa danda'e ni qaba. Lamaaf anis kuno dirzaanii garaa garaati. Hundumti isaanii gabarii ka qabaniya. Kunis ijoollee waggaa 6 amma umurii keetiin amma alattee kiyyoo yoo taate kunis gabarii mataa isaanii danda'an ni qabu. Kana gatii madaalawaatiin sinii kennina jecha. Kun immoo gaawona mataa isaa qaba. Kuni gaawona isaati. Kuni qamisa isaati. Haala kanaatiin gatii madaalawaa ta'eetiin ijoollee keessan ganaa deemee 3,000 baasee 4,000 baasa akkamiin ta'a kan jettanii qabdani. Kun gatii madaalawaatiin asuma keessatti siniif hojjennaa jecha. Dirzaana babbareedaa jira. Waan butukii irraa caalaa irratti asitti argattu. Kunoo gabarii qaba. Dirzaayinii isaa baay'ee bareedaa, hababaa qaba, qabattoo qaba. Kana biraan surroonnis ni jiru. Kunoo dirzaayinii bareedaa. Kasuuqii irra hin jirre oomishee dhiyeessinee jirra. Kun dirzaanii barbaadan umurii ishee wajjin haala kanaan isinii qopheessinee jirra jecha. Kana biraan immoo ribaanii rifeensaa ni jira. Gabaarraatti qarshii 2 bituu dhattanii qarshii 50 qofaan isinitti gurguraa. Yoo uffata nurraa bittan immoo tola isinii kennina jecha. Bifa uffata keessaniitiin yoo murattanis yoo nurraa bittanis jecha ofii isinii kennina. Warri kun immoo ijoollee waggaa 12 13 warra ta'aniif qophaa'ee jira. Kunillee kanuma. Kunillee dirzaanii haala bareedaatiin isiniif qopheessinee jirra. Kun shaamiza isaati. Shaamiza isaa kana fakkaata. Jaapponii ishee kana ka jala jiru kun kofoo isaati. Ka irra jiru baay'ee bareeda. Jaapponii ishee waliiti. Bifa barbaadanii bifoota adda addaati qabanii. Kana beeksaaf isinii hojjenne malee halluu kana ni qaba. Bifoota asirraa jiran illee ni jirani. Bifa kanallee ni qaba. Bifa isaa filattanii bifa daa'ima keessan waliin deemuu danda'uutiin ajajachuu dandeessu jecha. Kana biraan immoo dirzaanii baay'ee bareedaa ta'etu jira. Kunillee akkasuma dirzaanii isaa baay'ee bareedaa, carqiin isaa baay'ee bareedaa kan hin hallaqanne dirzaanii kanaatiin hojjetamee ni jira jecha. Sanaan alatti immoo kuni gaawonii isaati kan nama guddaati. Kan shamarran gurguddoo. Kun gaawonii qabaa. Kofoon isaa baay'ee bal'aadha. Namoota hundumaaf iyyuu ni ta'a jecha. Kuni uffata guddaa gabarii mataa isaati qaba kan namoota gurguddaa. Kun immoo warra garaa qaban yookiin immoo ulfatanii irra keessa irratti uffatanii jalatti taayitii uffataniif qophaa'e. Isin garuu bifa barbaadaniitiin carqii isaanii jira waan ta'eef ajajattanii isiifachuu ni dandeessu. Yoo barbaadanis bitachuu ni dandeessu. Kana biraan kana jira. Dirzaanii mataa isaa danda'e qaba. Kunis irra morma isaa irraa jecha baay'ee babbareedu akka malee bal'aa kan hin taane. Kunis kan shamarran gurguddooti. Carqiin isaa carqii shiifooniiti. Meetira 4 irraa kan hanga kana ga'u isinii hojjennaa. Gatii madaalawaa isinitti gurgurra. Kunis hashamarraniiti. Baay'ee bareeda. Waxxee isa jennu yookiin immoo mudhii qabatee gajjallaatti kabal'atu. Baay'ee bareeda jecha.
Kun immoo shurraaba shamarranii dizaayinii bareedaatiin mormi isaa kan hojjetame. Morma namaa yookiin immoo laphee namaa akka qullaa hambisne hanga mormaatti kan uffisu duubarraan illee kun duudaa wanti tokko iyyuu mul'atu uffata baay'ee babbareedu isinii qopheessinee jira. Yoo jaallattan like subscribe nu godhaatiin jajjabeessaa. Qaamaanis yoo uftan yookiin immoo yoo nu bilbiltan 9942 42 50 duwwaa shan irratti bilbiltanii nu argachuu dandeessu. Galatooma.